keenya fie e pakhe erge onda keenya fie eye e pakhe erge onda keenya fie akkam jirtuu dhaggeeffattoota FM sagalee adaamaa 107 dhaggeeffachaa jirtan hundi keessaan dhagaa ayyaana du'aa ka'u iyyesuus kiristoos kan bara 2014 kabajamuun nagaan isin ga'e jecha seenaa ayyaana faasigaa barsiisaa Daaqoon Abdiisaa Tashoomaa kan tajaajilaa jiran adaamaa boolee mana amantaa dirree misiraachoo qulqulluu Gabriilii fi faarfattoota wajjiniitiin turtii taasisnee isin biraatiin geenyaa nu wajjin turaan dhaggeeffatu dan afira kenya agalatefanno waqayone agalatefanno waqayone du'amo ekae ango fumnasane du'amo ekae ango fumnasane agalatefanno waqayone ayyaana faasigaa jechuun guyyaa abbootiin waan barbaadanitti argatan guyyaa gammachuu fi guyyaa injifannoo guyyaa addaan bilisummaatti argate jedhan barsiisaa Daaqoon Abdiisaa Tashoomaa guyyaa ergamoonni fi ilmaan namaa itti araaraman jechuunis ibsan. Faasigaa jechuun guyyaa waan abboonni keenya hawwaa turan san itti arganne guyyaa addaan boo'ichi isaa itti qoore guyyaa abdiin addaan itti raawwatame guyyaa ulfina qabeetti guyyaa addaam kabajasaa guyyaa kaleessaa keessaa ba'e lafa keessaa ari'amisanitti itti deebi'e guyyaa ulfina qabeettii fi guyyaa gammachuu addaa akkasumas immoo guyyaa ergamoonnii fi ilmaan namaatu walitti araaramanidha. Guyyaan sun jechuun du'a ka'umsa gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin fannoo gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin diinni mo'ame ijoolleen addaame mobilisaa ba'anii jechuudha. Guyyaa moo'ichaa guyyaa injifannoo guyyaa nuti haala addaati moo'icha addaatti gonfannee addaame gara jireenyatti deebi'eedha jechuudha. Guyyaan kun guyyaa addaati haala kanaan ibsamti jechuudha. Agalatefanno waqayone agalatefanno waqayone du'amo ekae ango fumnasane du'amo ekae ango fumnasane agalatefanno waqayone maatii waaqayyoo kan ta'anii fi hajaja waaqayyoo kan hordofan sabni Israa'el jedhamuun beekaman sababa ongeen biyya isaaniitti dhufee beelaaf saaxilamanii fi ilmi isaanii Yoseef jedhamu dursa gurguramee waan deemeef isa hordofanii gara biyya Gibsii deemuun waggaa 430 yeroo Gibsi keessa jiraatan hacuuccaa fi cunqursaan gochi gara jabeenyaa badiin adda addaa uummata Gibsii yookaan warra misiraatiin irratti raawwatamaa tures jedhan. Dubartii Israa'el jedhamuun beekamu hacuuccaa fi cunqursaa sabni Gibsii ishee fi uummata ishee irratti gaggeessaniin imimmaan ishii waaqayyootti ol facaasuun boochee waaqayyo kadhatte. Waaqayyos imimmaan ishiitiif deebii kennuudhaan ishiidhaaf dhaga'e jechuun ibsan. Egaa kakuu moofaa keessatti akkamitti ilaallama waa'een ayyaana faasigaa kun yoo jenne saba Israa'el jedhamantu ture. Saba Israa'el jechuun walumaa galatti waa'ee saba tokkoo haasa'an jirru amma maatii waaqayyoo kan ta'an warra waaqayyo sodaatan tokko ture. Israa'el kuni bara tokko keessa hongeen gara isaaniitti ni dhufe ni beela'anii sababa beelaatiif biyya isaanii gadhiisanii gara Gibsiitti deemanii jira. Amma gara biyya Gibsiitti yeroo galanii waggaa 430 gabrummaa biyya Gibsii jala turan. Eenyu? Saboonni Israa'el kun jechuudha. Gabrummaa biyya Gibsii keessa erga turaniin boodatti uummanni warra Gibsii kuni waan baay'ee isaanirratti hojjechaa turan. Dhiibbaa baay'ee isaanirratti gaggeessaa turan. Cunqursaa baay'ee isaanirratti raawwachaa turan. Egaa Waaqayyoon gooftaan sababa dubartii Raahel jedhamtuun boo'icha isheen boo'che sabni Gibsii sun saba baay'ee gara jabeessadha jechuudha. Yeroo sanitti hammeenya guddaa kan isaan irratti hojjechaa turanidha. Uummanni Israa'el kun immoo biyya isaanii baanii gara biyya isaanii kan deeman sababa ilma isaanii kan ta'e Yoosef nama jedhamudha jechuudha. Yooseftu jalqaba biyya isaanii ba'ee gurgurameetti deeme ture inni obboleeyyan isaati. Waggaa booda immoo maatii 70
lama ta'anit lafa sanni dhaqani ni baay'atanii jedha saboonni sun. Amma dubartiin kun ni boosse imimmaan ishees gara waaqayyootti ol facaaste jedha. Yeroo kana waaqayyoon gooftan imimmaan dubartii kan ilaale, imimmaan saba isaa kana ni ilaale. Waaqayyoon gooftanis nama Muusee jedhamu kaasee sabni Israa'el sun waggaa 430 booda gabrummaa biyya Misiraa yookiin Gibsii keessa akka bahan isaan taasise. Ayyaana Faasikaa kana ta'a. Sabni Israa'el isa kana yaadachuudhaan guyyaa kaleessaa ta'iif ta'e guyyaa gabrummaa jalaa itti bahani, guyyaa dhoqqee dhiitu akkasumas immoo rakkina hamaa san keessaa itti bahan ittiin yaadachaa turanii ayyaana qixxaa jedhamuun illee beekamaa jechuudha. Egaa yeroo san kana ittiin yaadachaa turan kakuu Mo'aa keessatti jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos immoo dhufee ni fannifamee kakuu haaraa keessatti immoo ayyaana kakuu Mo'aa san ni cimsee jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos daran immoo guyyaa kaleessaa kakuu Mo'aa keessatti Israa'el ni gabrummaa keessatti hin baan gaafa kakuu haaraatti ceen immoo Addaam sirumaayyuu Israa'el warra biyya lafaa dhiisee hanga isa lafa si'oolii jiranillee gara qulqullummaatti yookiin immoo gara iddoo jireenyaatti isaan fiduutti yeroo itti taasiseedha. Kana yeroo kana wayii kakuu Mo'aa keessatti gabrummaadha bahu bilisummaa warra Israa'eliitti yaadannaa. Har'as immoo gabrummaadha bahu hidhaa seexanaa jalaa bahuu keenya kan yaadannu jechuudha. Fannoo irratti fannifamuu isaatiin nageenya dhala namaatiif buusee jedha kitaabni. Kanaaf guyyaa gammachuu guyyaa addaati jechuudha. Kakuu Mo'aa keessattis kakuu haaraa keessattis guyyaa ulfina qabeettidha jechuudha. Guyyaa du'a keessaa nu baaste jaalala keeti nu hamte nu hamte. Du'a keessaa nu baaste jaalala keeti nu hamte nu hamte. Ji'ootaan lamaan darban waan qaban harka qalleeyyiif qooduu fi kadhannaa akkasumas sagadaan kan dabarsinudha. Kunis immoo ajaja Waaqayyooti jechuun ibsan. Inni kun egaa torbee kana keessatti akkuma silasisiin kaastanii torbee namni kadhannaadhaan jilbeeffannaa yookiin sagadaan akkasumas immoo warra harka qalleeyyii itti gargaaruudhaan dabarsinu keessattuu jiini lamaan kun. Kuni yeroo kamuu hin godhamu yookiin hin raawwatamu miti. Yeroo kamuu dhalli namaa nama ta'ee kan jiru akka namaatti yaadu tokko gaarummaa hojjechuu qabaa jechuudha. Nama gargaaruu qabaa jechuudha. Kunimmoo amala kiristaanummaati, dirqama hunda keenyaati jechuudha. Egaa kana keessatti maaliif kana gochaa deemnaa hojiinni kun ajaja Waaqayyooti. Hojii Waaqayyoon nuyi jechuudha. Waaqayyoon gooftaan akkas jedha Wangeela Maatewos keessatti beela'ee nan nyaachisne dheeboo dheena nu baasne. Hidhamee nan gaafanne daaree gaara nan baasne jechi jedhu wayii jira jechuudha. Jecha Wangeelaati jechi kun jechuudha. Egaa yoo kana hin gootu nama hidhamee hin gaafanne ta'ee nama dhukkubsatee hin gargaarre ta'ee akkasumas kan beela hin quubsine ta'ee guyyaa boruu itti gaafatamuudha dandeenya jechuudha. Itti gaafatamuun keenyas immoo kan hin hafnedha jechuudha. Guyyaa boruu bara jireenyaa lafarra jiru kanatti waan gaarii hojjenne. Kaayoon kiristaanummaa guyyaa boru mootummaa Waaqayyoo dhaaludha waan ta'eef mootummaa Waaqayyoo dhaaludhaaf immoo hojiilee barbaachisaa waan ta'eef dirqama torbee kana keessa yookiin ji'a lamaan kana keessa kana hojjechuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf jilbiffannaanis ni barbaachisaa warra rakkataa gargaarunis immoo kitaabatu nu ejajaa jechuudha. Kana raawwachuun dirqama kiristaanummaa keenya waan ta'eef saboonni raawwatu jechuudha. Dabalataan immoo maaliif jilbiffatamaa isa jedhuuf jilbiffannaan mana kiristaana kana keessatti Waaqayyoof abboomamuu keenya Waaqayyoof bitamuu keenya kan itti ibsinudha jechuudha. Waaqayyoof akka namaa maallaqa laachuun hin danda'amu. Waaqayyoon maallaqa keenyatti dhimma hin qabu, qabeenyaa keenyatti dhimma hin qabu, wantoota akkanaa isa darbu kanatti Waaqayyoon xiyyeeffannoon qabu dhimma hin qabu. Waaqayyoon dhala namaatirraa kan barbaadu galataa fi ulfina kabaja waaqeffannaa duwwaadha. Kanaaf iyyuu jilbaan jilbeeffanne oolmaa Waaqayyoon nuuf isa guyyaa kaleessaa rakkina inni torbeewwan kanneen ji'a kanneen nu dabarse torbee dhukkubbii kana keessatti ba'aa inni baachaa ture gara famuusaa rukutamuusaa hanga fannifamuu isaatitti isa san yaadachuudhaan rakkina inni dabarse san yaadachuudhaan jilba keenya isaaf cabsine ulfinaaf kabaja isaa kan ittiin ibsinudha sagannii yookiin jilbeeffannaan jedhu. Agalateeffannoo Waaqayyoonee. Agalateeffannoo Waaqayyoonee.
Duamo e kae angofum nasane Duamo e kae angofum nasane Agala te fanwa kayone Akamana amantati kabarud awfi farfanan arkadawun farfatamu gonkuma ine yamamu Konis yero yero gadda wanta efi jachoni sepsan Ega, jyota lamantana kesa? Kabaro daunisi indandamu akabarsi samana manta kenyati debaletamu farfanna farfatam farfanna gapi yokin kanarkifamma an farfatamu jechula ega chini da mankuni jia gaddati jia olma waqayyo rakkina waqayyo dalana matif jech badika mejete addam ture difama gafachu kan qabu addam ture garafamu kan qabu addam ture fannifamu kan qabu addam ture oso kana ta ejuru gin waqayyo goftan addam bakka addam bu yaddam ifni garafami bakka addam bu e akana mat waqas ta ejru akana matini deddebe bakka adam ni belay bakka adam rakkina baye ni kesumes ega kana fiyo bakka adam rakkina inni kesumes san bakka adam wanta inni rawate san yechuda isa san yadechuda gedde keset kan argamnu gedde kesa wanjiru fi farfannan chabchabo yokin harka ein san farfata mumo gammachu kan ibsu yiro kana timo kristani gedde kes yokin mo olma waqayyo yadechuda yiro itgedine gara waqayyo titidebin wante farfanna wan gammachu qaban suni yero yero gaddawante ni urkamu kabaroni simmo fakkenya kabaro dawun kuni jalqaba warra israel guya kalesa atsles refusini njade warra israel akuma gabrun manacene ilille gammachu dan harka dawle kabaro dani obbolet muse maryam kanjeram kabaro yero jalqaba kofte galate fetani njade ega farfannane yero gammachu ittin waqayyo galate fannu fi waaye gaddasa san ittiyaden nugara garum maqaba yero kun yero gaddawante efi kabaro domne ilille den yero tigammannu mit yero gadda ol mawaqayyo nufol ittiyaden wanta kana farfannale kuwin ogatamani inni gabite kan farfatamuf kabaro dawunis kan orgame isa kana fida jechuna yero yero gadda tawusarra kan kai du'a kesan wasi dalalaketin wamtin wamtin du'a kesan wasi dalalaketin wamtin wamtin Eye dalani se fato galani se fato ya waqayyo galani se fato galani se fato ya waqayyo eye dalani se fato galani se fato ya waqayyo galani se fato galani se Fato, ya waqayyo. Yeroo ayyaana faasiga kennaan kan kennamu Iyyesuus Kiristoos kutaa biyya Yuudaa Hamooraalonii keessatti yeroo dhalatu kennaa garaa garaa argate isa yaadachuuf kennaan garaa garaa kennamas jechuun ibsan. Egaa gaaffii keessaniif galatoomaa jecha yeroo hundumaa kennaa kennuun hin danda'ama kennamus qabaa wal gargaaruullee qabna garuu yeroo ayyaana faasigaa kanaa kennaan kun ni baay'ata kuni maalirraa kan ka'e gaafii jedhuufi egaa sababa mataasaa danda'e qaba kunillee jechuudha gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos waadhaa teenya qulqulleettii dubaruma arameerraa kutaa biyya Yihudaa Beetaliheem iddoo jedhamu mooraa horii keessatti dhalate yeroo mooraa horii kana keessatti dhalatu sabaa sagaloonni warriin jedhaman sabaa sagaloota jedhamanii warriin waamamanii kennaa garaagaraa gooftaa Iyyesuus Kiristoosii fidanii dhufanii jedha ixaana fidanii fi dhufanii warqee fidanii fi dhufanii karbee fidanii fi dhufanii kennaa kana jarri kun isaaf kennaa turan gooftaa Iyyesuus Kiristoosiidhaaf egaa san yaadachuudhaan kiristaanonnis fakkeenya san fudhachuudhaan yaadannoo saniif jecha harallee dhaqanii namoota birootiif kennaanii kennu jechuudha kanaaf kanarraa kan ka'ee dhanyi kun jechuudha. Du'a keessaan waasi jaalalaqtiin waamtiin waamtiin du'a keessaan waasi jaalalaqtiin waamtiin waamtiin eeyyeen galanni si faatu galanni si faatu ya waqayyo galanni si faatu galanni si faatu ya waqayyo eeyyeen galanni si faatu galanni si faatu ya waqayyo galanni si faatu galanni si faatu ya waqayyo
guyya shantami shal somu fi sagadun kan barbaachise sanbata xiqqa waaqayyo uumamoota digdami lamaan erga uume booda kan itti boqatee fi dilbanni guyyaa waaqayyo du'a moo'ee itti ka'e jechuunis ibsan. Egaa guyya shantami shan somuun maaliif barbaachise? Sanii ol sanii gadis ta'uu ni mala hin danda'u. Guyyaa kanarratti hundeeffamuu maaliif kiristaanonni guyyaa shantami shan sooma yookiin immoo guyyaaleen jiini lamaan kun guyyoota shantami shan of keessatti qabatu jechuudha? Egaa kuni maalirraa ka'e jennee gaafa ilaallu guyyaa kaleessaa kakuumoofaa keessatti abbaan keenya Muusee namni jedhamu guyyaa 40 fi halkan 40 soomaa ture jechuudha. Eenyu Muusee? Raajoonni baay'een kan akka Muuseetti sooman illee ni jiru jechuudha. Kakuu haarawa keessatti asoo dhufnu immoo gooftan keenya Iyyesuus Kiristoos galaana Yoordaanos keessatti ni cuuphame. Erga galaana Yoordaanos keessatti cuuphameen booda gara gadaama Qoronxoos jedhamutti deeme halkan 40 guyyaa 40 soome. Egaa halkan 40 guyyaa 40 eega ta'e amma maaliif nu immoo 55 soomna gara jedhutti dhufnaa jechuudha. Egaa 55 kan soomnu sanbanni qidaamee fi dilbanni yookiin sanbanni duraa fi dilbanni ulfina guddaa guyyaa qabaniidha. Maaliif hoo jenne guyyaa kabajamtu guyyaan qidaamee yookiin immoo sanbanni duraa waaqayyoon gooftaan uumama hunda uumee guyyaa itti boqateedha. Waaqayyoon guyyaa jaha uummata ni uume gaafa 7ffaa ni boqatee jedha. Uummata 22 waaqayyoon uume erga 22 uumeen boodatti immoo gaafa sanbata duraa waaqayyoon ni boqatee jedha. Egaa guyyaan waaqayyoon itti boqateedha. Guyyaan sun guyyaa ulfina qabeettidha jechuudha. Kabaja guddaa qabdi jechuudha. Guyyaan dilbataa immoo kakuu haaraa keessatti waaqayyoon gooftan guyyaa du'a moo'ee itti ka'eedha jechuudha. Guyyaa du'a moo'ee itti ka'e waan ta'eef ammas guyyaa bilisummaa itti gonfanne guyyaa addaati. Sanbanni kun lamaan ulfina guyyaa qabaniidha jechuudha. Kanaaf iyyuu guyyaa san hin soobbamu jechuudha. Guyyaa kanatti gaddi namarraan barbaachisu guyyaa kanatti guyyaa ulfina qabeessa guyyaa bilisummaa kanatti soomuun nurra hin jiraatu. Kanaaf sanbata lamaan waan hin soomne sanbanni lamaan sun ittiin lakkaawwaman. Sanbata san lamaaniin alatti guyyaan kun hangarraatti kan soomame guyyaa 40 ta'a jechuudha. Sanbata lamaan qidaamiif uhudi isa jennee waamnu yookiin sanbataaf dilbata isa jennee waamnu kan ammoo gaafa itti daballu guyyaa 15 ta'u isaan ji'a lamaan keessatti jechuudha. Gaafa itti daballu immoo 40 irratti yoo 15 daballu 55 ta'u. Sababa kanaaf 55 soomne. Torbanoonni soomaa ayyaana faasigaa keessa jira sagal yoo ta'an isaanis hiika akkasumas maqaalee garaagaraa qabu. Torbeen sooma kana keessa yookiin sooma guddicha kana keessatti jirani 8 yookiin du'a ka'umsaa wajjin immoo torbee sagal qabna jechuudha. Egaa torbeewwan kunniin maqaa maqaa isaanii danda'e qabu. Akkasumas immoo ta'iin guyyaa sanitti ta'illee kan garaagaraati jechuudha. Torbeewwan kanniin mee gabaabsinee maqaadhuma isaanii ilaalla. Torbeen inni jalqabaa zawarada yookiin immoo gadi bu'iinsa jedhamuudhaan beekama. Maqaalee kanneen kan moggaase qulqullicha abbaa keenya Yaareedidha jechuudha. Abbaa keenya Yaareeditu maqaalee kanneen moggaase. Torbeen inni jalqabaa gadi bu'iinsa yookiin zawarada jedhamuun beekama jechuudha. Innis kan itti yaadannu gooftan Iyyesuus Kiristoos samiirraa waaqa abbaarraa gara dubaroota haramiitti yookiin immoo gara dacheetti dhufuusaa addaamiin barbaacha waaqayyoon samiirraa gara lafaatti gadi bu'uusaa kan itti yaadannuudha jechuudha. Barsiisni torbeessan barsiifamullee waa'ee dhufaatii waaqayyoo yookiin immoo ijoollee addaan fayyisuudhaaf waaqayyoon nama ta'u foon nama uffachuu waaqayyoo kan itti yaadannuudha. Inni lammaffaan qiddisti yookiin qulqulleettii jedhamuun beekamaa jechuudha. Torbee lammaffaa qulqulleettii jedhamuun torbee itti beekamuudha. Waa'ee sanbata qulqulluu, waa'ee waan qulqulluu kan itti waa'ee qulqullummaa walumaa galatti waa'ee qulqullummaa torbee itti barsiifamuudha jechuudha. Torbee sadaffaa yookiin sanbanni sadaffaan immoo mukraab jedhamuun beekamti jechuudha. Mukraab jechuun immoo lafa sagadaa yookiin mana sagadaa jechuudha. Hiikni isaa guyyaa kanatti kan nuyi yaadannu immoo gooftan Iyyesuus Kiristoos
gara mana qulqullummaa warra yihudootaa galee manni waaqayyoo mana kadhataati, mana ulfinaati, manatti waaqayyoo waaqeffamudha. Garuu warri yihudootaa suni mana waaqayyoo kana keessatti, mana qulqullummaa kana keessatti daldaalaa turanii waan badaa waan hammeenya gochaa turanii jechuudha. Hojii daldaala fedhii foonii isaaniitti raawwachaa turan. Eddichi gin iddoo waaqeffannaa ture. Gooftan Yesuus Kiristoos kana gaafa argu gara mana qulqullummaa mana sagadaa kanatti goreetti jarniin kana garafee mana qulqullummaa san keessaa baase. Manni koo mana kadhannaa jedhama. Manni abbaa koo mana waaqeffannaa dhama. Isin gin waashaa yookiin immoo da'oo saamtootaa gootanii jedhe gaddee namoota waan hin taane hojjetan san mana qulqullummaa keessaa ari'ee guyyaa isaan baaseen torbee sadaffaa yookiin sanbata sadaffaa mukraaf jennee kan waan isa barumsa kana kan itti yaadannuudha. Afraffaa immoo matsaaguu jedhamuun beekama. Matsaaguu jechuun immoo dhukkubsataa jechuudha. Egaa torbee kanatti immoo nama lafa beeta saayidaa jedhamu wangeela Yohaannis boqonnaa shan irratti jalqabu irraa kaasnee ni arganna jechuudha. Iddoo cuuphaa beeta saayidaa jedhamu ture. Iddoo sanitti namni kun waggaa 38 muluudhaaf dhukkubsatee nama isa gargaaruun qabu siree isaa irratti maxxannaa'ee nama dhukkubsatee rakkina baay'ee dabarse waggaa 38 jechuun garuu daqiiqaa 8 jechuun miti baay'ee ulfaataadha. Baroota kana hunda nama dhibeedhaan qabame ture. Amma Waaqayyoon gooftaan dhaqee nama san fayyuu ni barbaaddaa jedheenii matsaaguus dhibee isaatirraa ni fayyise ni qulqulleesse innis siree isaa waggaa 38 san baadhatee deeme jedha guyyaa san. Torbee matsaaguu kanatti fayyuu namicha dhukkubsataa kana kan itti yaadannuudha. Sanbanni afuraffaan yookiin torbeen afuraffaan jechuudha. Shanaffaan immoo Dabra Zayit yookiin immoo Tulluu Ejersaa jedhamuun beekamaadha. Tulluu Ejersaa kanarratti immoo waa'ee dhufaatii Waaqayyooti. Torbee sanitti kan barsiifamu waa'ee dhufaatii Waaqayyoo. Waaqayyoon amma jalqaba Addaamiin fayyisuuf dhufe Waaqayyoon. Lammaffaa immoo murteedhaaf ni dhufa Waaqayyoon. Akkuma guyyaa kaleessaa dhufe amma immoo nama kamiif gatii hojii isaa kennuudhaaf du'aa ka'umsa isa lammaffaa Waaqayyoon gooftan namoota kaasuudhaaf ni dhufa jechuudha. Namni akka fakkeenyaaf namni amma yoo boqate yookiin gannatii yookiin si'oolii gala. Carraan inni qabu amma kana lamaan duwwaadha jechuudha. Erga immoo Waaqayyoon gooftan dhufe du'aa ka'umsa lammaffaa booda dhala namaa kaasin boodatti immoo yookiin gara isaa tagaannam jedhamu abidda hamaa kan dhaamuu hin dandeenyetti kan darbatamuudha yookiin immoo gara mootummaa Waaqayyoo ishee jennu kan bara baraatti kan galuudha. Gannatiif si'ooliin gin yeroodhaaf iddoo ammatti turaniidha jechuudha. Guyyaa dhufaatii Waaqayyoo. Yeroon dhufaatii Waaqayyoo kun immoo fakkeenyonni isaa maalidhanii duuka bu'oonni yeroo itti gaafachaa turan bara dhumaa keessa wantoota ta'an akka sabni sabarratti ka'u mootummaa irratti akka ka'u beelli akka bu'u rakkinoonni adda addaa hoongeen akka ta'u dhalli namaa akka wal jibbu maatiin akka nagaadhaa barumsa kana kana mallattoo bara dhumaa guyyaa Waaqayyoon gooftaan itti barsiisee fi guyyaa dhufaatii Waaqayyoo isa lammaffaa immoo itti hubannuudha. Guyyaan kun torbee kana keessatti jechuudha. Inni jaaffaan Gabriheer jedhama. Gabriheer jechuun immoo tajaajilaa yookiin immoo tajaajilaa amanamaa jechuudha. Tajaajilaa amanamaa jechuun guyyaa kana immoo namichi tokko jedha abbaan qabeenyaa tokko nama sadiif kennaa garaagaraa kenne. Tokkoof maallaqa qarshii tokko, tokkoof immoo qarshii lama, tokkoof qarshii shan kenne. Inni shanii sun 10 godhee xaaree ifaajee 10 godhee eege mootichi hanga deebi'ee dhufutti ittiin hojjedhaadhee itti kennee deeme waan ta'eef inni lamaa sun 4 godhee inni tokko qabu sun garuu ishuma awwaalee mootichi isaa gaafa dhufu itti kennee jedha. Amma immoo abbaan dhufe sun mootichi sun eessaa kana hojjette hoo jedhee gaafa isa gaafatu ati nama jabaa nama irree qabu ta'uu kee waan hin bareen awwaalee dhuskee si eegee oota sana yaalaa badde na barbadeessita jedhee ta'ee jedheen. Jara san lamaan garuu dachaa godhanii waan isa eeganiif Waaqayyoon gooftaan yookiin mootichi sun ittiin jedhe isin xiqqishuu irratti waan amanamtaniif guddaa irrattan isin filaa isin shoomaa ittiin jedhe. Jara san lamaan ni kabaje ni ulfeesse Waaqayyoon isa awwaalesin gin ati xiqqishuu irratti waan hin amanamneef guddaa irratti illee hin amanamtone ni abaarrame. Guyyaa sanitti amanamummaa qabaachuu keenya nama amanamaa ta'uu keenya waan nutti kenname kennaa garaagaraa qabna. Fakkeenyaaf obboleewwan keenya faarfattoonni as jiran kun kennaa faarfannaa qabu, kun immoo kennaa lallabaa qabu, kun kennaa massaara yookiin meeshaa taphachuu qabu. Isa kana yoo itti hin fayyadamne ta'e Waaqayyoon akka nurraa fudhachuu danda'u. Isa kana immoo sirnaan akka itti fayyadamuu qabnu isa Waaqayyoon nuu kenne nama cunqur osoon taane ittiin Waaqayyo tajaajilu nama tajaajilu harka Waaqayyoon sii kenneen nama ajjeesta yoo ta'e ati abaarramaadha jechuudha. Gin gaarummaa ittiin hojjechuu akka qabnu torbee itti yaadannu torbee waa'ee amanamummaa itti yaadannuudha. Torbee jaaffaa yookiin Gabriheer jennee kan waamnu jechuudha. Inni torbaffaan immoo Niqoodimoos jedhama. Niqoodimoos jechuun immoo barataa halkanii jechuudha. Wangeelii Yohaannis boqonnaa 3 irraa kaasne gaafa laallu ni arganna. Niqoodimoos mootii ture. Mootii ta'ee osoo jiru gin halkan halkan deeme gooftaa Yesuus Kiristoos jala jecha jireenya. Bara baraa barachaa ture. Maaliif mootii isaa olii ta'uu bareera inni Niqoodimoos jechuudha. Yoommoo guyyaa deeme warri yihudootaa yeroo san tura
kan isarratti gumgumu isarratti kau moti sani wan turef jechudain kana okati halkan gofta yesus kristos bira dake baracha turechuda isasan amma guya yo barate moti dain gisesan warre yudo tasani bokin fariso tasanif moti sani tur akuma amma bijikenya motumma qabdu kana yechud moti ta e oso jirumo yesus kristos mila sajala ta e barachun sa anida akkasani techud namo ta bayes dallan sudanda malif namonni bayen akuma yesus kristos itikani aman heddun sani wanjirani yechud ega amma malgod nikodimos garu moti sa ta umale yesus kristos moti sa oli gofta isa oli kanisa umi kanisa bit kanisa bulchu dendo harka sa jirachu gafa baru nikodimos jara sanokate okin ummatuma sa sanokate yesus kristos biradake achitti baracha turi halkan halkan nake barata yechud garadumat kan norgannu torbe sadde tafa nimmo hosaina jedhamuudhaan beekama jechuudha. Torbee kanatti immoo kan nuyi yaadannu gooftan Yesus Kristos gara Yerusaalem guyyaa itti dhufeedha. Yeroo gara Yerusaalem itti dhufutti daa'imman hoosaa'inaa ba'aariyaam jedhanii gooftan Yesus Kristos yeroo itti galateeffataniidha. Gooftan Yesus Kristos ulfina waaqummaa yeroo daa'imman laataniif namoonni gurguddoon gungumaa turani daa'imman garuu akkuma guyyaa kaleessaa raajiin dubbatame afaan daa'immanii keessaa galataa filillee baaseedha. Kitaaba qulqulluu keessatti akkuma guyyaa kaleessaa barreeffamni kun raajiin kun barra raayee ture daa'imman ni galateeffatanii jechuudha. Namoonni baay'een kun yeroo daa'imman kun yesus kristosin inni ilma maqaa waaqayyootiin kan dhufu jedhanii isa galateeffatanii inni jabaadha inni waaqayyoo jedhanii yeroo isa galateeffatan namoonni baay'een isaan dhoggaa turan gooftan yesus kristosis akkasittiin jedhe. Isin daa'imman kanaa yoo so dhoggartanii dhagaan biyya beetaaniyaa kana jiru dhagaan iyyuu na galateeffata ittiin jedhe. Kanaaf guyyaa daa'imman waaqayyootti galateeffatan yookiin immoo sanbata darbe kana kan yaadannu isa kanaadha jechuudha. Hoosaa'inaa irratti kan yaadannu guyyaa galateeffatan. Fannaan kun itti adeemsifamee jechuudha. Dhuma irratti saglaffaa guyyaa du'aa ka'umsaa guyyaa injifannoo guyyaa gammachuu guyyaa kanatti immoo gooftan yesus kristos du'ee du'a moo'ee ka'ee iddoon awwaalcha isaa isa qabuu hin dandeenye maqaabirii isa jennu wanti kunniin kan isa tasumaayyuu hidhaan isaan ittiin hidhan isa qabuu hin dandeenye guyyaa sadiif halkan sadii erga tureen booda gooftan yesus kristos gaafa sanbata ganama yookiin dilbata ganama baree du'a moo'ee uffata adii uffata gonfoo kabajaa qabu uffata waaqummaasa mootummaasa ibsu uffatee du'a moo'ee guyyaa itti yaadannuudha. Walumaa galatti torbeewwan kunniin yookiin ji'oota kana keessa kan jedhan torbeewwan kanniin gabaabinaan immoo hiikni isaanii kana fakkaataa jiru. Du'aa ka'uu kee no warra mannoofi eeffa kee erge hunda keenyaafi eeffa kee erge hunda keenyaafi eeyyee eeffa kee erge hunda keenyaafi eeffa kee erge hunda keenyaafi. Yesus Kristos harree yaabbachuun gara Iyyeruusaalem deemuun gadi of qabuu uummata barsiisuu fi Addaam hidhaa daabiloos jalaa baasuuf jechuunis ibsan. Egaa gooftan Yesus Kristos maaliif harree yaabbate kan jedhu kuni maaliif barbaachise harree yaabbachuun gooftan Yesus Kristos? Amma duubatti deemneme seenaa gaafa laallu fakkeenyaaf umrii daa'imummaa keenya keessatti namni tokko yoo nama tuffachuu argisiisuu ka'e yookiin yoo nama arrabsuudhaaf barbaade harree faa waliin jedha. Akka yaada dhala namaatti harree jechuun waan tuffatamaadha. Sii galame waan tuffatamaa waan ta'eef akkas harree faa jedhee walii arrabsu ijoollee nuu jechuudha. Silezi yaa ta'u malee gooftan Yesus Kristos harreen ulfina qabeetti akkasumas immoo gad of qabummaa dhala namaa barsiisuudhaaf mootii ta'ee osoo jiru inni warqiidhaan osoo deemuu danda'u Yesus Kristos xiyyaaraan deemuu ni danda'a. Qilleensa irra deemuu ni danda'a. Akka barbaadeetti deemuu mirga kan saati. Haa ta'u malee gad of qabummaa dhala namaa barsiisuudhaaf dhalli namaa gad of qabummaa akka baratuuf isa san barsiisuudhaaf jecha ulfina isaa gadi qabee akkuma guyyaa kaleessaa mooraa horii keessatti dhalate immoo ilmoo harree yaabbate gara Yerusaalemitti yeroo itti dhufeedha. Jechuudha. Kanaafidha. Wantoota uumama jiran keessaa harree iddoo sanitti lafa beeta faagee jedhamu iddoo walqaxxaamuraa yookiin isa masqaliyaa ta'e irra dhaabatee harree ilmoo toora sanitti dhamtee jirtu hiikatii naa fidaa jedheen harree sanirra yaabbate gara Yerusaalem dhaqe jechuudha. Harree sanii kanaa fidaa jechuun guyyaa kaleessaa akkuma sila jalqaba kaasne Addaam gabrummaa seexanaa jala ture.
Adam setan yokin sababa dogongora saati yokin mo sababa fire sanyaten gabrumma setan ajaratti gere ture amma adam hi kamusa adam kani kamumo maliratti si amma siles jal qabakan kase lafa fanno dabate yokin edobe tafage jadam edobe tafage chu walqatta murau kin edomas qaliyatae goftan yesus kristos fanno ratti Fundra saya itu fan orang itu fan ni fahamnya. Ada amin hit aja lah kawas berum sabar sisa aja rajo. Namun ni bayang garu saya sana buat cundan deh. Fan orang itu fan ni fahamnya. Aka harren suni kam tenom tu nuju pura nuju kukeng. Ada amin hit ada belum salah. Jule ada amin hit asyik tanah aja lah. Basu sa kan itu bersisi dah. Je cunda sila je. Bicara sa kan teh. Ada amin hit aja lah kam basi. Kabajin kan ramak eh namni undi okini mo kan tufatame. Kabajin kan irademe tufatame. Karet kan ini alam kan gadebi harren kabajat abdu de silas akeyade namati sinjedeira izni adamis amme yerosan kabanyi sarranjiru ture kana waqayen goftal lafaqat amrar abate arrezanna fidade garasit demunsa fanno retti fanni fame adamin lafaqabajan qamnerra gara kabaje qabut isafidusa kanittini fakke jokini mo kanittin barsi sature daichu du'a kesan waste Jalalak tinu amti nu amti Dua kisan basti Jalalak tinu amti nu amti Eyin galani sifatu Galani sifatu Ya wakayo Galani sifatu Galani sifatu Ya waqayyo ayyin galanni sifatu galanni sifatu ya waqayyo galanni sifatu galanni sifatu ya waqayyo torben imamati torbe rakofi torbe gadda torbe ibna waqayyo tiyadacha kadafi sagadan dabarsinus jechunefsan guya cubufi badi ojannef ifamaitte kadannufi itti argachu dandeenyus jechunefsan ega torben kuni torben darbe yokinmo imamat jedamu wa mama yero baye namoni baye mamati edani waamu jechisa sirri garu imamati so kasih sirade me gari de yada torbe himamati kuni torbe dukubi jeramu ambe kama torbe dukubi dukubsachu gofta kenya yesus kristos torbe tiada nur aichuda torbe dukubi wanta efi torbe gadda kana kesatimo wae hafura kenya wae lubu kenya gara lubu kenya kan qopefan akasumasimo wae lubu kenya torbe tian ol mawak ayo yadanne wae lubu kenya torbe tojennu male torbe hojifoni nu tojennu Kanafiyu hojifoni bayir rabok anne ubuke nyagu ya khalesa ti ifama torbet gafannu gara lafojiti kacho sontane eddo mana sagada daine ubuke nya sadarbe fiya gofta ifamnu fgori jenne ubuke nya ra torbet qulqullo torbe ulfine qabetti fi torbe hojin afuratto jetam wante hojifoni bayen sani nidor katamu jechu kanammo kan dorgamu gutum an gututti namnu ndino jetini miti bela e agabu bulun qabu akkenya fnuti nukesa namni wanya amni yojrat humna saati onota e difama gafate waqa saatin waqayyo lapena malala elmina ma fulana malala de kitabni gulqullu rakkina keni be ka wante waqayyo ngoftan humna o rakkina yo qabat ofcho suyodem uffata somi chatte wandra sojet rakkina humna olta e raote rakkonga inisun abonis no versi suechu ulfina waqayyo of kabaja waqayyo of galalu buketif mo itqoppe fachu qabd torbesun torbe waqa si fannorra ole itkabaju qabd itwaqe fachu qabd itjilbi fachu fi qabd wante Hoji foni, hoji wa imban kan guya baru nurah, hoji cun nurangiratu torbesan kesati. Hoji lubu torbeto jenuante, ukubiwa kayu torbeti ada nuante. Kanaf akasiti gara hoji afurati torbe ilalam tu, torbe hoji afurati jetamu lecuda. Guya njimata guya kat annafi guya sagada jetamu kambe kamis adam kanu mame guya njimata wante evjadan. Guya njimata malif guya jilbi fana adate kesatu. Yada jadufi. Guyan ku malif ta udide guya jimata malif ta ojenne amni adam jedamu biyo rakanumma me gafa guya jimata ti
Waqayyoon addaamin kan uume jimaata. Kan inni immoo fannoo irratti oolee addaamin bilisa baaseellee guyyaa jimaataati. Guyyi manni tummaame san Yesuus Kiristoos fannoorra oolee fannifameefi jechuudha. Egaa kanaaf sayyaadachuudhaan guyyaan sun guyyaa waaqayyoo wanta addaa itti hojjete yookiin itti fannifame itti garafame fannoorra oole. Guyyaa sanitti aduun guyyaa ifatti dhoggatte akkasumas immoo urjiileen guyyaa itti harcaanii ta'iiwwan baay'een guyyaa itti raawwatamaniidha. Kanaaf guyyaa rakkina guddaa itti keessummeessa. Guyyaan kun guyyaa haalota adda addaa qabu. Guyyaan jimaataa keenya guyyaa ulfinaa fi rakkina guddaa gooftan Yesuus Kiristoos itti keessummeessa waan ta'eef nu illee foon keenya guyyaa itti dadhabsiisne rakkina Yesuus Kiristoos nuuf jedhee dabarse san itti yaadannuudha jechuudha. Du'aa keessaan baaste jaalala kitiin nu hamte nu hamte. Du'aa keessaan baaste jaalala kitiin nu hamte nu hamte. Eeyyeen galanni si haa ta'u yaa Waaqayyoo galanni si faa ta'u galanni si faa ta'u yaa Waaqayyoo. Eeyyeen galanni si faa ta'u galanni si faa ta'u yaa Waaqayyoo galanni si faa ta'u galanni si faa ta'u yaa Waaqayyoo. Du'aa keessaan baaste jaalala kitiin nu hamte nu hamte. Du'aa keessaan baaste. Gooftan Yesuus Kiristoos maaliif muka irratti fannifame? Amantoonni waan baruu qaban jedhee ani yaadu jechuudha. Lammaffaa immoo gooftan Yesuus Kiristoos maaliif dhala namaa dubroo maaramii irraa dhalate addaamin fayyisuun isa barbaachise? Akkasumaan fayyisuu hin danda'u inni samiirraa gadi bu'uun maaliif isa barbaachise kan jedhu kaname gabaabsinee akka ibsuun barbaada. Innis tokkoffaa guyyaa kaleessaa addaamiif gargaartus akka taatu heewaan uumeefii ture. Qaama isaatirraa jechuudha, lafee isaatirraa jechuudha. Heewaan suni seexanni heewaan inni dogongorsiise, seexanni bofa inni dogongorsiise, bofti immoo heewaan inni dogongorsiiste, heewaan immoo addaam inni dogongorsiiste, addaam immoo firee hin kutin hin nyaatin jedhame san kuteen hin nyaate. Amma ilaalaa tartiiba kana keessa darbee dhufeet dogongorri addaam yookiin immoo kufaatiin addaam isa qaqqabe jechuudha. Amma gooftan Yesuus Kiristoos samiirraa bu'ee dubaroomaa ramiirraa dhalatee isa fayyisuun kan isa barbaachiseef guyyaa kaleessaa addaamiin kan dogongorsiiste dubartii waan taateef gooftan Yesuus Kiristoosis osoo Waaqayyoon jechaan addaam fayyisuu danda'u, osoo samiirraan bu'in addaam osoo fayyisuu danda'u, kaleessa addaam kan dogongorsiiste dubartii sanirraa dhalatee addaamiin fayyisuuf sababa ta'e. Guyyaa kaleessaa addaamiin kan dogongorsiiste heewaan turte, heewaan saba ishee isa dogongorsiiste. Yesuus immoo heewaan ishee lammaffaa dubaroomaa ramiirraa dhalatee isa fayyise jechuudha. Sababa kanaaf dhalachuun isa barbaachise malee jechaanis gochaanis fayyisuu ni danda'a gooftan Yesuus Kiristoos jechuudha. Dabalata fannoorra ooluun maaliif isa barbaachise? Waan biraa godhee addaamiin fayyisuu hin danda'u? Akkasumatti gannatii deemee osoo fooniif lubbuusaa akka yaada namaatti gargar baaseera Waaqayyoon. Waaqayyoon gonga namaa, gonga waaqallee jechuudha. Akkasumatti dhaqee addaam kootti bu'e jechuu ni danda'a. Kana hin goone garuu maal godhe? Addaamiin mukarratti fannifameet addaamiin fayyisuuf ka'e. Mukarratti fannifamuunsaa guyyaa kaleessaa addaam muka nyaateeti addaam kan itti dogongore. Muka nyaatee waan kufee firee sabadasiisanii waan kufee Waaqayyoon gooftaan ammas mukuma inni nyaate san irratti fannifamee addaamiin fayyise jechuudha. Barsiisni mana amantaa keenya hundumti isaati iyyuu hiika mataa isaa qaba waan ta'eefidha jechuudha. Du'aa ka'uu kee, du'aa ka'uu kee, nu warra amannuufi ifa kee ergi hunda keenyaafi. Ifa kee ergi hunda keenyaafi. Egaa hunda dura dursuudhaan carraa kana nu kennuu keessanii fi femmi yaadama hunduma keessanuu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan immoo bagaa ittiin sin ga'e kanan jechuudha barbaadu. Hojjettoota dhaabbata reediyoo kana hunduma keessanuu baga ittiin sin ga'e ulfaadha galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Akkasumas immoo uummatuma addunyaa kanarra jiran ijoollee addaam hunduma isaaniitu baga guyyaa kanaan isin ga'e biyya keessas biyyaan alattis kan argamtan hundumti keessanuu baga guyyaa kabajamtuuf ulfina qabeetti guyyaa mo'annoo kanaan isin ga'e jechuun jaaladha. Ulfaadha galatoomaa isinillee.
Anis baga gesan jechuu kanan barbaadu hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaayidoo hundumtuu baga ayyaana du'aa ka'uutiin geessan isiniin jira. Akkasumas immoo tajaajiltoonni waldaa duukaa bu'ootaa fi wiirtuu magaalaa Adaamaatti kan argamtanis baga geessanii isiniin jira. Galatooma. Ergaa baga geessanii kanan jechuu barbaadu hordoftoota amantaa kiristaanaa biyya alaa fi biyya keessa jiran hundumaa akkasumas hojjettoota FM sagalee Adaamaa hundumaanuu baga ittiin singee jechuun hin barbaada. Hordoftoota amantii kiristaanaa ortodoksii tawaayidoo hundumaa keessanuu baga geessan akkasumas hojjettoota sagalee Adaamaa hundu keessanuu baga geessan ifi maatikoof baga ayyaana du'aa ka'uuf isin ga'e. Tole, ergaa baga geessanii kanan jechuu barbaadu jalqaba irratti hordoftoota amantaa ortodoksii tawaayidoo hundumaa biyya keessaas biyya alaas warra jiran baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin ga'e jecha egaa ayyaana kana. Kan rakkate gargaaruudhaan waan qabnu wal wajjin qooddachuudhaan akka dabarsinu dhaamsa koo dabarsa. Galatooma. Tole, ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hundumti keessanuu baga nagaadhaan geessan jechuun barbaada. Du'aa ka'umsa Kiristoos kan amantan hundumti keessan baga ayyaana du'aa ka'uu nagaadhaan geessan. Egaa ayyaana du'aa ka'umsa bara 2014 baga tiisin ga'e jechuu kanan barbaadu amantoota. Mana kiristaanaa ortodoksii tawaayidoo Itoophiyaa hundaan biyya keessaa fi biyya alatti kan argaman akkasuma gooftaan keessi kiristoos dhala namaa hundaaf kan du'e dhiiga isaa kan cobsee foosaa kan kute waan ta'eef iyyuu hundumtiyyuu kennaa kanarraa heebba kan qoodata waan ta'eef dhala namaa hundaan iyyuu baga nagaan geessan jechuun barbaada. Isinis hojjettoonni dhaabbata kanaa baga nagaan isin geessan guddaa galatooma jechuun barbaada. Egaa dhaggeeffattoota keenya seenaan ayyaana Faasigaa isiniif dhiyeessine isa kana fakkaata waan nu dhaggeeffattaniif galatooma qopheessee kan dhiyeesse ani Xibaba Hordofaati. Kan Gulaalee Halamuu Hirphaati. Ayyaanni Faasigaa kan bara 2014 kabajamu kan nagaaf kan jaalalaa kan tokkummaa isiniifaa ta'u. du'aa ka'uukee nu warra mannuufi du'aa ka'uukee nu warra mannuufi ifa kee ergi hunda keenyaafi ifa kee ergi hunda keenyaafi eeyyee ifa kee ergi hunda keenyaafi ifa kee ergi hunda keenyaafi du'aa ka'uukee nu warra mannuufi du'aa ka'uukee nu warra mannuufi ifa kee ergi hunda keenyaafi ifa kee ergi hunda keenyaafi eeyyeen ifa kee ergi hunda keenyaafi ifa kee ergi hunda keenyaafi du'aa ka'uukee nu warra mannuufi du'aa ka'uukee nu warra mannuufi ifa kee ergi hunda keenyaafi ifa kee ergi hunda keenyaafi eeyyeen ifa kee ergi hunda keenyaafi ifa kee ergi hunda keenyaafi.